Aye, abon sif mali jedhameetiin gaafatame. Abaun anaaf kallacha qabsoo Oromooti. Abaun anaaf dawaa yookaan furmaata gaaffii siyaasaa, gaaffii dinagdee, gaaffii hawaasummaa Oromooti. Addi bilisummaa Oromoo kallacha qabsoo uummata Oromooti. Addi bilisummaa Oromoo dhaaba bilisummaa dimokiraasii mirga murteeffannaa uummata Oromoo mirkaneessuudhaaf qabsaa'uudha. Addi bilisummaa Oromoo mana saboota sablammootaa fi uummattoota cunqurfamoo impaayera kanaati akkasitti ibsa. Itti fufuudhaan bu'aa maalii buusa addi bilisummaa Oromoo kan jedhu na gaafatanii bu'aan isaa kunoo kaammaa argaa jirru ajandaan siyaasaa guddichi biyya kana keessaa ajandaa adda bilisummaa Oromooti. Gaaffii guddichi siyaasaa dinagdee hawaasummaa biyya kanaa gaaffii uummata Oromooti. Kun gaaffii uummata Oromoo akka ta'u kan baroota dheeraadhaaf irratti hojjete adda bilisummaa Oromooti. Kanaaf uummati Oromoo qorqalbiidhaan bilisoomeeti jira. Aangoo qofa harkaan hin gahanne. Kanaaf bu'aan kun hundi hojii adda bilisummaa Oromoo waggoota 50 hojjetameen ibsama akkas.